Dhalaa wajjiin dhaladhes, dhalaan obboleettii tiyyaas, haadha tiyyaas, jaartii tiyyaas heegere fuula kiyya duraaf jechuu. Inshaallah. Hangan takka dhalaa tuquu hin fadhu, jechaas jechuun hin fadhu. Si Inshaallahu ta'ala, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, maali yoo jettan gaa, haala deemaa jirus argaa jirtan, zabanni zabana akhirii. Ani tiyyuma tanaa sodaachaatiin jira. Inshaallahu ta'ala, kana mee eegu rabbuma, hanqa rabbii gaditti abbaanis ifuma eega, anis ifumaan eega. Garuu bakkaan narra geessetti dhaadannaan jaraa hedduu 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 waan biraa keessa nama galchu jirti. Anallee hedduu waan biraa keessa galchu jirti. Arku lib godhu, harkan lib na godhu, wooma lama isiin. Isinii gala, maaliif yoon haqarra hin jiraannes ati haqarra hin jirtu, dhaabbadhu ja'a. An nama isiniif qabamu tokko isinii galee arra tasgabbiidhaan isin dubbachuu jira. Maaliif yoo jettan, zabanni zabana harmallaati. Zabana jaartiin jaarsa namaa malee shabaabni namatti hin mul'anne jirra. Dhalaan oowwitee jirti. Danfitee danfi kana keessaa nyanyaachuu jira. Isinii galee hundaa'u harku jirtan. Achiis maan dheyne farantaan waan isinaan jechuu jirtan, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, harkuttiin jira. La'annahu maal jetti? Soora nama quubsu tokko harkarra beekanii jette Oromoon gizee makmaaktu. Isinii galee, bakka isin dhaqinaan jettanis dhaquu wallaaleetii miti. Isinii gala. La'annahu maaltu jira yoo jettan, anumaaf rabbi beeka waa hundaa'u, inshaallahu ta'ala. Isinii galee bari biif kedhiisi booda nyaattaa. Akkasii, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, namni gaa ilmi namaa tokko yeroon takkas tanas beeti, yeroon takkas akkasuma akkas haalli jiruu fi jireenya yeroo takka waliin qixxaatu. Isinii gala, namoota ni beektan, jireenya biyya namaa keessa namni jireenyi wal qixxaatee fi bakka takka taa'ee zaa 24 wanti jiru agartee miti, waan jiru natti hin fakkaattu. Hundi keessanuu waanuma beeynu, waanuma agarru, maaltu deemu jira, maaltu taa'amu jira jettaniitis ni beeytan isinis. Isinii galee, garuu ani dhugaa rabbii dubbachuudhaaf ilma namaa sodaadhaaf kararraa maqee waan naaf rabbii kiyya jiddu daangaa ta'u gonkuma hin dalagu. Abbaan fadhe na jaalatee na jibbee dhiisee waan takka naan godhu ilmi namaa. Kawaana godhu rabbii haaliqa, kawaanaa godhus rabbii haaliqa. Fi humna tiyya, alhamdulillahi rabbil alamin. Dalagadheetiin agartee if jiraachisa. Isinii galaa. Namni sumunii natti himatus hin jiru. Namni ani itti himadhus hin jiru. Alhamdulillah, wala kalaamdu, rabbiif galanni haa ga'u. Isinii galee, garuu jireenya namaatiif jeetiin arrabfamee dhoomee maal jee agartee mi hanqa namni tuu jeena irratti uffata akka ga'u jira. Isinii galaa. Garuu ani ilma dhiiraati. Alhamdulillah. Waan takka takka miila kiyya jalatti ilaala. Xiqqis takka akkanatti ol goradhee maalii fi wanni kun jee hin laalu. Isinii galee, waan san taateefu isinis harku jirtan ni beeytanis, waan jiraa guutuu tana san isinit jeetis isinitti himu, faraawwanni irra jirus maal irra jiraa, eessa jiraa jettaniitis na gaafachuu jirtan koomentii jalattis. Achis abdii faa biraas maan dheyne, maaliif intala akkas isaan gootisanis ilaalle, hay maalii faraan ati maal jettaniiti na gaafachuu jirtan, hordoftoota kiyya. Achis inshaallahu taala numaan dhaqa dhageeffadha. Ammaaf bakkiin an jiruu fi bakki isaan jiran walad. Isinii galee, ani isaanirraa fageenya iddoo hojii kiyyaatiin jira. Hojiirraa yeroon gabbee bultii tana keessatti hedduugaa intalti tun akka taatus haadha ilmooti iftuu jechuun ilmaan jalaa fuudhanii gar tokkoon isii tana akkana wareersanii mataa uwwisanii maraachanii keessaa baasu jiran. Isinii galee, saniifiin maaliif gochi kun taa'amee jee zaa hundaa'u iftuu cinatti argamu jira. Isinii galee, akka duraanitti ganda duniyaa fi abdii biraas dhaqee achis dhadhaabbachuu hin wallaalle. Waan isaan irra jiranis nu waan harka isaaniifis du'aa'umaan godhu jira. Tiyyaafuu mashkuula biraa keessaan jira, hordoftoota kiyya. Tamaam, isinis ni beeytan, jireenya biyya namaa kana yeroo takka yeroon tun wal namaan qixxaattu. Isinii galee, tanaatututu mataa kiyya na oowwisee gamanaa gamas na ari'u jira. Insha Allahu ta'ala, ani waan isin jettan hunda nin fudhadha. Badiin qabu, badii qabaannaanis badii tiyya nin kaafadha. Maaliif yoo naan jettan, arragaa dhaadmee Faaxee fi Ibraahim naa dhaadachuu jiran kana inshaallah irra dhufeetumaan harka anis sa'a 24 sii kararra deemu sii maal ta'u yoo nan akkana sin goone, yoo nan akkas sin goone jetteeti naaf dhaadachuu jirtiimi. Ani isiif hin dhaadadhu gaa, xiqqishti akka isiif hin dhaadadhu. Isini galee ana Ibraahimis isaan haa dhaadatu, duuda bal'aan qabaaf, Faaxeen isaan haa dhaadattu. Tamam, ani garuu faraan eessaan jira? Mana Abraahimiin jira, bariituu faa bira. Tamam, iftuun alarraa hin waa fidadhe jetteeti kaatee na biraa gabbaate. Isini galee saniifuu ani gaa jaayiza zaa 24tti jaayiza sodaa namaatiif mataa gadi hin qabadhu. Isini galee kottu Abrahaamis Faaxeenis, ani bultii tee keessaa waan takka hin argadhu, siifillee hin dhaadadhu, sin kabaja. Tamam, kabajaa siif hin qaba. Garuu akkaanan sin kabajne ka godhu jiru si mataa keeti. Si galee maaliif godhu jira? An akkamittiin kabajaa ifiif dhorku jira? Matuma kee gaafadhu. Si galee hordoftoota kiyyaa isin tamam. Waan jiraa hundaa'u ani kararra jiraachuu baannaan ati kaa akkanaa kaa akkasii jaa na fudhachiisaa, isiniif hin fudhadhan. Ani ilma Oromooti. Tamam, Oromoo tiyyaaf bakkaan qaba, dugda bal'aan qabaaf. Isinii galee ani ammaas arrallee borullee waan naafi isin jiddu daangaa ta'u hin dalagu. Waan naafi rabbii kiyya jiddu daangaa ta'u gonkuma hin dalagu. Amantanis amanuu baattanis, jaalattanis jaalachuu baattanis, isinii galee faraan faraanuma isinii gala. Waan san taateefu walaa kabanyuu. Tamaam, ati Faatee obboleettii narra guddooti. Faraan eengadda maal jettee akkasitti ol baatee dhaadachuu jirta? Dhaadannaan teetun anaaf isii tana wal afaan fiddee waan hin taane keessa nu galchiti. Dhaabbadhu, dhaabbadhu. Isinilleen itti dubbadha hordoftoota. Ammoo gaafa isiin kabajaa fixattee anilleen kabajaa hin beeku. Isini galee bakkaan tuqametti, bakkaan roorrifametti lamata jecha takka irra deebitee naan jette taanan, tamaam, mataa keetii fi ilmaan keessan ijii if dhabi. Si galee ani akkana jee quba sitti hin laanne. Si galee yoo nuti faraan hin babbasheessine, faraan akkas na godhe, faraan akkana na godhe, sumaa fi Ibraahimuu waan fiddan san isiniin laalan. Waan isin fiddan isiniin laalan. Khalaas. Na guuttee jirti teessan ilaa asitti maal isin faranjiidha. Hanqam takka isin nama oli miskiin akkasi boochiftanii ati boo'ichi keessan sitti xiqqaata, sitti xiqqaata. Silaa si babbasheessitee hoo bareeda, silaan sirraa qabu baadde. Dura na qabde naan jettee bagaan dura si qabe, aanaa dura si qabe, aanaa tokko isin si dhooytu si godhe. Maal fidda? Maal fidda? Maa waan fidin jilbarrattiin firra si cabsaa jette. Wallaahi akkanattiin si cabsa laal. Mogolee ta'e an garuu harka sitti hin laadhu. Maaliif harka sin laachuun an maqaa kiyyaa minaaf maqaa miti. Si galee faraaniitu isitti harka laateen anaaf maqaa miti, anaaf gurraa miti. Gurra si calawu. Si galee an yoo atiif kabajje sin kabaja. Yoo atiif hin kabajne, tamam laal, yoo ati kabajaa hanqana takka ifii qabaatte ani taakku takka siif hin qaba. Nama if beeku ammaas. Sii galee waan san taateefu dhagaa sa'a ambiti dhagaan darbatte kamaalii maal godhaa jedhan. Sii galee waan san taateefu walaa kabajnu, walaa qusannu, walaa eeggannu. Tamaam, namni akkanuma lafaa kee firraa babbalaqee firraa haasee if dadallee laal. Uuuff. Kuni qaccee gurraa kanarra annayyaatu. Dhugaan siif hima dhageessee, jaalattus jibbitus, tamaam, wanni ati fiddu takka hin jirtu. Sii galaa waan san taateefu insha Allahu ta'ala ani sodaa teetiif wayim sodaa Ibraahimiif jee mana Ibraahimis dhufuu hin dhiisu. Sii galee mana Ibraahimii maaliif deddeebitaa, maaliif fi yoo ka jettu taate, tamam, suma barbaadaa fi achi deddeebi'u jiraa'u. Eshraayik akkanatti si barbaadaa fi barbaada kee waan hin qabuuf. Si galee? Garuu dhalaadha natti taate. Maaliin godha? Dhuftootaa fi kabajamtoota kiyya. Faraan ati dhalaadhaaf jettee akkamitti akkana jettaa? Dhalaan sheeyxaanaasi. Saaliyaasi. Garuu dhalaan zabana kanaa sheeyxaana. Jaalattanis jibbitanis sheeyxaana. Keessattuu bakka nuti amma jirru tana keessatti dhaluma sheeyxaanaa wal ga'e. Dhalaa nyaara ijaa haaddattee deemtu. Maal irraa laaltan? Taanis jaarsa namaa malee ijaa gurran qabu jetti. Tunis jireenya namaa kana laaquufin halkanii guyyaa hirriiba dhabu jira jetti. Maal jechuudha kun? Maal jettammee isinoo? Isinoo maal jettammee hordoftoota? Wallaahi inshaallahu ta'ala tamam. Ani waanin je'uu fi waanin dhiisuu addan beeku. Maaliif hedduu takka hedduu hedduu gochi namaa mataan oowwisu jira. Isinii galee. Waan san taateef inshaallahu ta'ala hordoftootaa fi kabajamtoota keenya hamma dhuma qophii keenyatti nu faana turan afeerraa keenya insha Allahu ta'ala hanqa sagantaa biraa qabannee walitti deebinutti nagayaan nu jiraadha.